Maakii. Maal si dhaga'ame yeroo sanitti? ያው በነገራችን ላይ እኔ nan furdadhe. Waareetti. Sanyii Bakar Waaree. Sanyii Bakar. Akkam jirtu kabajamtoota uummattoota keenya, uummattoota qaqqaalii? Egaa har'aa chaanaalii haaraadhaan walitti dhufnee jirra. Har'a qophii nuti qabannee isiniif dhiyaannee jiru qophii bashannansiisoof ajaa'ibsiisoo adda addaati. Akka nu waliin turtan kabajaan isin gaafannaa. Egaa subscribe gochuun immoo dagatinaa isiniin jenna. Viidiyoo kana like gochuudhaan eegala, likeichi wanta nu barbaachisuu fi amma gara viidiyoo keenyaatti. Down, down, Abiy Ahmed. Down, down, Oromummaa. Amma Abiyyi Ahimadii fi Oromummaa maaltu walitti fide? Walitti hin fidu. Sagaleen kunis kan ijoollee uummata Oromoo miti. Inna yeroo tokko goddaaman yoo wanti jechuun sirriin fakkeenyaaf Dhaggeeffadhaa. uummata Itoophiyaa hundumaatu du'aa jira. Gaafa kan nama teeduu adda ta'ee mul'achuu hin qabu jechuun barbaada kanarratti. Iski Zuree Oromoo ta'uu keenyatti boonuu qabna. Viidiyoo ajaa'ibsiisaa ture jechuun barbaada. Baay'ee ammas. Shubbisee addee. Baay'ee daansa nyaara kuni. Oh my God. Raadaadhi. Ah, Aannan dhikooyyuu dandeenye socho'uu kanaaf jedhennaa. Ah, bilisummaa hawwane amma warri kuni. Bilisummaa hawwane. Bilisummaa hawwaniiti. Nan hawwee nan hawwee jechuun. Generation. Ani namicha kana irratti gaaffii hin qaba. Ingilifichuma beeku ta'a innis. Fakkeenyaaf amma interviewni gochaa jiru kuni afaan Amaaraatiinidha jechuun. Onnee gaafata baay'ee. Maqaaf immoo paarlaamaa keessadha. Onnee cimaa gaafata. Dhaggeeffadha. Daawwattoota keenya dhaggeeffadha. Kun baay'ee nama salphisa dhugaa Rabbi. Kana. Yoo isinii galeera ammas irra isinii deebisnaa. Ammas irra isinii deebisnaa dhaggeeffadha. Difference between Lakki lakki. Ani wanti na ajaa'ibsiise sabni akkas akkas jedhu kan. Dhugaa qaba. Harkaa baddeetti. Kun isinii galallee yaadna. Sargiidhaan. Akkamitti bilbilaa harkaa fudhatu ilaala. Ahaa. Baay'ee daawwattoota Lakkoofsa lakkoofsa bilbilaa isaatti maara. Itti maara. Baay'ee kun በተለይ jiraachuusaadha. baay'ee wanti keenya irratti hafachuu an kan hin jedhu fakkeenyaaf ati sargii baay'ee waamta gaafa yoo yeroo dhabdee jiramne akkas sa'aatiitti dhiyaattu yoo dhabdee akkasitti fudhachuu dandeessa siif. Ah, fakkeenya Liji wanti guddaa si taasiif. Araamne siif hin jedhe. Siif dhawadee almaan ta'u. Nunummaa waan akkasii godhannu. Maxaa Namni keenya baay'ee rakkisaa. Naa dhaaba asirratti. Naa dhaaban kana jechuu barbaadu qaba. Maal jetta? Ashi Dhiirri durbaa qaba. Qaba. Anaaf qaba. Durbaa Durbii durbummaa qaba. An durbummaa hin qabu jedha. Ah, maaliif? An durbummaa dhiirri kan inni qabu. Durbummaa durba qaba dhiirri hin qabu. Fakkeenyaaf durbii dhiirri kan inni qabu yoo maal jedhama afaan Oromootiin hin cimaa garuu durbummaa miti. Ah, maalidha maree? Safaana haaraatiin. Isa qaba malee hin qabu. Maaleessa Qaba. durbi Dubartii qaba. iski kana gaafii kana Koomentii. Koomentii keenya irratti akka barreessaniif maaliif wanti hin jennuun. Abbaan sirii abbaan dogongoree hin qaxxaama naaf si keessaa. Bakka. Koomentii irratti nu Hin adabamu. barreessaa jenna. Daawwattoota keenya. Koomentii irratti nu barreessa. Dhiirri durbummaa qabu moo hin qabu? Ani hin qabu hin jedhe garuu. Walumaan haa daawwannu. Dhiirri durbummaa qaba. Qaba. Maayilaa. Hin beekamu waaqa. Deebisaa beekti garuu amma isheenidha saalfachaa jirti. Magaalaa kamta akka beekamu hin beeku. Mana fincaanii yommuu seentu maaltu dhaga'ama? Wayyoo. Gai wanti fakkeenyaaf amma namooti baay'ee ani wanti kana hin beeku, namoonni baay'ee gaafa akkasuma fincaanii dhaqanii silkii isaanii baasanii maaf akka ta'e itti tola, daqiiqaa baay'eetu turan itti tola. Ani kan beeku. Silkii yoo argitee taasifate. Baay'ee tokko jira, mucaa jirraa jedhamu tokko yeroo. Ani kanatti hin argame. Ani isa natti hin daawwata akka daawwatu beekte, garuu isuma natti hime, akkas jedhee isuma natti hime, gatii ta'e natti hin qabamiin, hiriyaa koo isin jechuun barbaada. Walumaa. Deebii dhabde. Daada'u. Namni garaa nama malee. Soba. Sobaadhi kun sobaadha. Amma durbi kun maaf sobu, maaf sobu? Durbummaa kee yoom dhabde? Namni garaa nama malee. Yoom dhabde? Nabdi ishii dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya. Ani nana dannaqa, nan ajaa'ibsiifadha. Dubartoota akkas difratii interview irratti waan akkasii gaafatamanii. Tusheen Ammas kan biraa tokko Iskii. waliin daawwanna. Gaaffii biraatti laata. Bara isaa sitti mamoo ji'a isaa. Guyyaa isaa wajjin qabatteetti isheen kun. Ji'a isaa moo guyyaa isaa sitti moo? Hin irraanfatan jechuudha isaan kanis. Hin irraanfatan kan jiran. Maaltu dhaga'ame yeroo sanitti? በነገራችን ላይ እኔ ናኑ furdadhe. Qoy qoy, kanan jedhu durbummaa dhabuun nan furdisa. Isa gaaffii kana obboleettota keenya ta'uudhaaf yoo gaarii natti fakkaata. An kanan Ani hin beekanis. Hin beeku. Miti jaalala malee faasoo beekamu. Ayyee. Namoonni biraa warri furdachuu barbaadan kan jiran. Warri furdachuu Furdi furdachuu barbaada. jechuudha. Dhiira mini kati. Dhiira mini. Dhiiradha kan. Ati dhiiradha. Ahaa. Warra dubartootaadha. Itti gaafatamu horii. Inni uqata beekamaadha. Eshi. Viidiyoo biraa waliin. Viidiyoo ajaa'ibsiisaa argama. Waaqo. Baay'ee mucaa baay'ee jaallannudha namichi kun. Aartii Oromoo keessatti iddoo guddaa kan qabu. Urjiilee bahaa Oromiyaa kana baay'een jaalladha. Waan si dhibu ani maqaan koo Kennaa haa ta'u malee Kennaa Mahammad Abdul Jabbar Kadir Waareeti. Sanyii Bakar Waaree. Sanyii Bakar Waaree. Bakar Waaree ani ilma Bakar. Ani amma namni baay'een Bakar hedduu wal fakkaatan. Gara. Baay'ee iski takka. Mucaa kana karaa inni itti waa create godhu baay'ee natti tola naan, dhugaa dubbachuu fi waan baay'ee haasaa kana sumaaf dhiisuudha. Waa baay'ee kan inni create godhe haasaa. Nama aartii fi nama aartii sirriidha jechuu barbaadeen. Si jaallanna jechuu barbaadeen, Waaqo. Dhugaa si jaallanna. Baay'ee. Walumaan daawwannu. Ani amma akka caalu biiroo kana kanan baneef ijoollee Oromiyaa bahaaf. Nuti akka gargaaramnuuf. Maatiin koo achii dhufan waan ta'eef akka achitti gargaaramnuuf, ijoolleen bahaa bifa adda ta'een biyya kana deemtanii biyya kana akka guddistan hin barbaadu. Namni naannoo kana jalqabu mitiire, ijoollee Oromiyaa yoo ta'an malee warri naannoo biraa amma kanatti badaa. Naannoo bahaa. Ba Warra jirtanii jechuun warra dubartootaa akka bukkee deemuu dandeessu. Viidiyoo amma daawwannu kun immoo nama qalloo fi Hiriyaa. Hiriyaa. Hiriyaa qalloo qabdaniif ergaa jechuu warraan iskii warra mana ilaalu. Walumaan daawwannu kamitti akka inni kaasu. Cimaa isaa jira. Wanticha isa kaase ko mana wantichumatu isa kaase malee inni kaasuu hin deemne. Isuma hin Kaasee kaaseen deemee ol kee. kaasame. Baay'ee wanti. Barbaaduu ni qabnaa jechuudha bakka. Kanaaf goddaamuu hin qabdu jaalala isheedhaaf. Waa'ee. Dhaabbii isaa jettamoo, bifa isaa jettamoo, beeku. Hudduu kanatti. Iskii. Kun immoo amma moobaayilii gateetudha. Moobaalii gatee moobaalii isaa barbaada. Moobaayila durii. Baay'ee sagalee qaba yookiin sagaleen isaa raadiyooma. Raadiyooma. Yoo isiniin galatee irra Iskii irra deebi irra deebi. Moobaalii gatee walumaan dhaabatu. Iskii. Dhuguma siin Raajii. Mucaa baay'ee kunis mucaa waaqoon gadi miti kunis baay'ee nama cimaati. Baay'ee. Kan inni ilaalte viidiyoo keenya irraa. Viidiyoon keenya irraa kuni nuuf jalqabadha. Baay'ee namatti tolannee yaadna. Yaada qabda. Kaameeraa ilaali kaayi. Maal ilaalte kaameeraa ilaali haasii. Ani Affaariidha. Beeka. Beekaa Nama nan sodaadha. Beektan isin. Beektan. Yaada qabdu daawwattoota keenyaaf. Daawwattoota keenya gaamacheemii inni hin gatanile yaada subscribe like gochuudhaan akka isaan nu hordofan abdii guddaan qaba. Qabnaa. Egaa Yaada qabdan koomentii irratti nu barreessaa. Share, subscribe nu godhaa. Maaloo maaloo nu jajjabeessaa jechuun. Ijoollee keessan Oromoo kan taatan jajjabeessaannaa nu dukkaatan. Viidiyoo biraadhaan ammas walitti deebinaa. Deebinaa. Dafnee dafnee turaa kan viidiyoo haaraa haaraa sin dukkeedhaan geenyu. Egaa nagaatti hamma guyyaa dhuftutti gite walaloo. Kana moo barreessi. Nagaatti isiniin jenna kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaaf.